iddoo wayiitti nama kahee nama himata malee yoo innu dogongore obboleessi inni qabnu qaamni abbaan nu namni isa silaa ufitti qabnu ta'uusa jala sararree balisa kenna Haydar Abdii Bilisummaa ni jaalan dalagaa inni dalageefammoo akka nama tokkootitti anini waan jiru kana haqiiqaa jiru jala sararree ittimnee jirra sirrii miti jenne nuti nama warra shayxaanaa wal dhiibuu miti jennee jala sararree ittimnee jirra adeemsi kee sirrii miti sin fakkaatu sin madaalu nama khayriin isa himte hamtuun isa himuu sirraa hin malu yoo ta'ellee namni biroo qaamni biroo aluu qaba jennee waan kanatti himnee jirra kanaaf amma wanni nuti lafa keen Haydar kennas akkasuma boodarrillee hadha booda namni yoo rakkoo qabaate lafarratti hayyuu garagaraa biratti himatuun alatti social media irratti yoo ol bahee kawaamatta sutaate yoo kawaa horaabu taate sun nama hawaasa keenna adda diigu nama summi ummata keenna keessa darbee ijaarama hawaasa keenna barbaanne jennee jala sararree lafa kennee jira hayyoota waliin illee dubbanne ka isaa ta'e nu fudhata kadidellee lakki jedhee tumaan waan jiru ifatti nutti dubbata kanaaf nuti maqaa diinii himannee ulamaa'i uf keessa kennee namoota akka doktora kennaa akka ustaada kennaa Sheekh Riyaadi namoonni kunniin bootaa jirutti yoo akkuma Hayyasan Ali wale jedhe aleeransan hayyuu tokkoon hawaasa ijaaramu argine ka ofii hayyuun jiru hawaasa diigamullee rabbi nutti fide jechaasa yoo taate malee nuti sadarkaa kana keessatti nama loluu miti kanaaf gama Haydar Abdii Bilisummaatiif Abu Zarrillee wanni isin haasoftaniif wanni isin possottan gonkumaa isin madaalu adeemsi sun sirrii miti biraa galaati dhiifama waan daladdan keessatti obboleessa kenna Abdii nuu gaafadhaa jecha isinirraa barbaada Abdii kennas ni jaalanna obboleessa kenna obboleessa qabnu keessaallee ka kunuunsa barbaadu dhalattuudha waan taateef akkasuma ammallee nama dhallee qaamni isaa miidhamee waan jiru kana keessatti kunuunsatti hajamu islaamummaatti dhufutti kunuunsa hajama fayyaa isaa dhabuu keessatti qormaata isa ragaheef kunuunsatti hajamu lachuttuu kana ta'ee osoo jiru waan argame obsee akkuma kaleessa obsisan eeganaa nuungaatutu ture malee wanni kun Haydariif ebaluuf jedhee wantoota mallaqa tiraansfarii ta'e kasanuu fedhii ofii irratti ta'e waan kaleessa kallattii kamiinuu tolaa walii dalagan san deebisaniituma waan sammattan sun sitti gama kanaan hin gammannelle waan kana sirrii hin dalagnelle dhiisi jenneeni adeemsisu sirrii miti jedhee odoo ani hin dubbisiniin dura aninuu waan fedhe abbaan fedhe maqaa kiyya haa kaasu ani eeganaa obsutu mala hawaasa abbaanaa ta'e ka haadhanaa ta'e ka mataa irratti na baatee dhibee keena waliin dhibame sallaaluu qaba waan sammaxxansuu san itti uflaalee jira jedhee dura inumaayyuu barreeffama biroo barreesse walumaa galatti ammoo waan kana ammallee afaaniin nu dubbattan ammoo nu barbaannu maali hundi namni rabbii isaa sodaatu namni hawaasni kiyya haa ijaaramu jedhu namni uflaaluu dhiisee hawaasa isaa laalu maaliif namni kun gamana godha jidduu lamaanitti eeganaa zanni waliin badaan namni rabbii kiyya sodaadhaa jedhu namni hawaasa kiyya ni ijaaraa jedhu namni yoo miidhamellee rabbirraa mindaa barbaada duniyaatti wanni ani barbaada deemu hin jiru jedhu waan qara maxxansee guutuu sooshaal miidiyaa irraa kaasee haasawa bareedaa ani ammallee wali araaramnee jirra waan qalbii nama rabbi amalee fayyisu sooshaal miidiyaa irratti nu barreesse karaa kanaan ummata kana ijaaruuf dhufne waan kana Abu Dharriin argatu dhabe malee namoota marattu himeera obboleessa kenna Haydariin illee waan kana yaadanii fudhadhallee jedheera ammallee nuu dubbata wanni nu haasawa barbaannu an akkana ta'e waan akkasiitiif akkana ta'e sababa akkana wanni nu barbaannu tokko hin jiru waan ulamaa'iin hayyuun islaamaa murteesse fuudhe waan qara maxxansee ni kaasa obboleessa kiyya dhiifama gaafadha tana zarraa barbaada akkasuma Abu Dharrillee ani waan haasawee fi waan dalage keessattillee peejii kiyarraa ni kaasa waan miidheef obboleessi kee dhiifama gaafadha kana qofa obboleessi kee Abdiinillee waan sooshaal miidiyaa irra maxxanseessan ni kaasa
إيجانا ملي حواسك يا كذاني نتبادي في وبليوك يلي كقلبي جبسي دي فمني قفت كنا بودا أجيب بودا كم تمو فندرا ولين دمنا إيجانا كولين هاسون متاوني نروفنين كانا namni hundu kilo nisi wala caaltu male social media irratti wal baasun isa himmadalu bu'a duniyaaleen qabu taakiraaleen qabu hawaasni kiyallee qabutu tanaamiti hawaasni kiya yoo rakkoonillee jiraate hayyuu wal qahata yoo hanqoonillee jiraate hayyuu wal qabatu tunurraa bareeda male hadda social media irratti wal baafnee haasa'uun gonkuma nun fakkaatullee nun madaalullee tananurraa fudhatu hasawa daqiiqa takkaanam baziigabba bazaawut anfeenu haqiiqa jiru walitti himna doktor asliikiya tana qalbii keessan naa fudhatta akkasitti dhufeeni waana sirraahu fi waan dabalamu qabutti naa dabalta akkasuma ustaani kennallee kanaan dhufee tana sinirraa dhaga'uu barbaannaa waan hafee doktor aslii fi ustaani kennatti nu haa dabalanii yaada tana ummata irraa dhageenne ummata kenna sufnee dhaamsana si haa jiru dhaamnee ijaarama kenna addunyaan haadha geettuu gargar galuudhaaf barbaadna itti nuuf uftan. Barakallahu fiikum dubbiin taphati. Olomaonni kenna osoo nun tuffatin nu kabajanii namaan nu qixxeessitanii nuyi waan beekne kana bira dhufuu keessaniif jalqabarratti hundi keessan galatooma hawaasni bal'aan Oromoo as jala jirtanillee warroonni amantii garaagaraa qabdaniif uummanni keenya keessa dhaban hundi keessan galatooma ulfaadha. Rabbi isin haa kabaju. Dubbiin nama beekaa biratti nama dhibdi nama waan jedhuun qabu garuu immoo akka nama miidiyaa kanarra jiru tokkotti ani keessatti wanni na hubatuu qabdan sinama warri walitti qaljellee warri iji shakkiitti walloltan yoo jiraattan anama wallahi kama dhugaatitti jibbaa nama kamilleen qabu hundi isaanitu kiyya immootu waa'ee keessanillee waa'ee abdillee ka heeydarillee ka abaazarillee waan kanarraa wanni ani beeku takka hin jiru namni keessan abdii nanaaf abdiin takka wali bareessine hin beeynu anaaf heeydarillee akkasuma abaazarriin yeroo tokko tokkoon singiliidha shamarran mana kee kana oolan keessaa takka shari'aan manan naafiti sanuu waan guyyaa shan jahan geenne rakkina singilummaa isaanii ni sobu walii barreessina takka hamaa nama walitti kaabneen beeynu yeroo tokko tokko dhaabbata isaanii promoot godhachuu waan barbaadanii fi yeroo gastillee yeroo keessalleen waa'ee sultaan alkayrinatti hin dubbatanii sanuu samoonii mucaa wayii makkatti jalaa bade san waliin haasofne karaa kanaan akkatti hubadha amma fakkeenyaaf xiqqashoo gizee garii haasofni kiyyaa horiiru badaa wayii waan kiyya asirratti ebalu dubbate